Oromoo Miidiyaa. Maalumaafan har'a si barbaade beektaa? Ati bara dargiis turteetta, waraana keessatti muuxannoo qabda, jireenya kana keessatti muuxannoo qabda, gubattee argiteetta, waraana keessatti jireenya argiteetta, beela, dheebuu, rakkina, rukutamuu, garafamuu, gadi jechuu, abboomamuu, abboomuu, irra ba'uu, jala ba'uu, kuffisuu, kufuu, qabuu, gadhiisuu, waan hunda kana baratteetta. Eh? Awwaa tokko hin beeku kichuu lafaa dhufaan kun Ay, rakkoon qabu ansiif umurii jira. dargaggummaa kanatti. Ansiif jira, waan barbaade natti madhu, rakkoon qabu. Maaltu jira? Rakkoo jira moo waan waraansa wayii ture? Lola deemaa ture jira? Sanaa ol. Waraana addunyaa sadaffaatu mana kootti jalqaba. Kan si ajaa'ibu umuriin jira mitiiree dargaggummaa akkas akkas na godhee haadha manaa tokko fuudhee, beekta, miira dargaggummaa. Guyyaa wayyootuman bakkee keessa deemuu, isheen kun immoo na fuuldura. Beekta gaa, akkas ta'aa dhufte. Garaan jabaadhaa, gargaaruun qaba kanan jedhe. Lubbuu kana gargaaruun qaba dhimma natti ol dabale. Ammayyuu immoo laale gaa, ani kichuudha, dhiigi ijoollummaa kun immoo nan taa'u. Haadha manooleen koo kun immoo mana keessatti kunoo natu isaan fuudhe ta'ee, isaantu wal fuudhe ta'ee, unutu wal fuudhe ta'ee, waanuma isaan beeku. Jireenya diddiigamaa baay'ee marrakkadhe. Istoofiin ta'e mana kana keessatti anaan danfa bunni. Anaan waraabama bishaan. Anaan dhiqama qodaa. Ana kee haguugu, ana kee haguugu. Na gorsi. Yaada bareedaa kaastee, waraana waliin waliin jedhama kun. Maal seete, waraana qaama lama gidduutti waraansatu battala qabatanii si waraanaa jiru. Gaafa nun bakkeedhaa lollu isin mana keessaa wal loltu. Garaagarummaan keenya kana laa. Gubata sanuu nuunis bakkeetti gubataa turre. Baaruudaan, rasaasaan, boombiidhaan, maaliin maaliin danfaa turre, dhiigni keenya danfaa ture. Ati garuu asii wal danfistu. Kunis lolumadha. Karaa biraa deemtee yoo dhufte lola sadarkaa gandaatti jirudha malee sadarkaa addunyaatti hin fidin kana. Lolli kun lola ganda keessatti. Kana immoo tasgabbeessuu qabda. Maaliin tasgabbeessuu qabda? Lolumaan tasgabbeessuu qabda. Kanan jedhu, gaafa jalqaban tala ishee jalqabaa jaallattame, xalayaa jaalalaa gaafa barreessiteef xoorii sana irratti gooteettaa mallattoo eeboo fa'aa. Godhe. Waraanni gaa sanarraa eegala gaa, xalayaa sanarraa, xalayyattii sanarratti xiyya jaalalaa sanarraa eegalti. Wanti si dhibu immoo waraana walii waliinii kana keessatti gaafa dubartoonni lama wal loltu kan gidduutti miidhamu immoo yoodha. Gurbaa mata miidhamaa, qaama miidhamaas ta'u kanadha jechuudha. Kun xalayaa kana. Lola irratti immoo dubartiin jalaan baatu buttaa lama sadii ol faana. Maal gochuun qabaa? Ani amma waanan gochuu qabu tokko, akka waraanaatti, akka ogeessaatti waa baay'ee argiteetta. Ati si jechuun egaa nama dhagaa jala dhokatee dhokatee dhufee, harmeen koo naaf haa jiraattu jedhee harmee isaaf gale. Inni nama tooftaadhaan gaafa namni rasaasatti fiigu muka jala dhodhokataa nama nagaan gale. Goonni baay'ee. Dhokataa hin galle. Dhokataa hin galle. Dhiyoo dura battala qabate. Nyaaphaan dhiyoo as mees keessatti qaama sadan kana keessaa nyaaphi isa kamidha? Waanan jechaa jiru na hubattaniittuu garuu. Anaa fi haadha manoolii koodha. Qaama kam gidduutti lolli akka waraana jedhama nuuf. Nyaaphi olaanaan immoo. Maali gaa jechi kun immoo? Eegga walitti bobeessitu, eegga walitti dhukaastu ta'ee wal bira dabarsaa jirtu malee wal dhaartu. Ee'uudha nyaaphi. Kanaafuu furmaanni isaa maali? Keessaa diina kee adda baafachuu qabda. Utuu hin dhahin dura qayyeeffachuu qabda. Jecha inni immoo jecha hin taane baasuun dura akkamitti akka dhooftu, yoo eessatti akka rukuttu, meetira meeqa akka jiru diinonni kee sun. Sana immoo maaliin rukuttaa? Onneedhaan. Barraaqo. Onnee irraan. Waanan si gaafataa jiru sii galeera, waa'ee haadha manoolii koo lamaan faana akkamitti jiraadhudha malee akkamitti dhaqee Eertiraa loluu miti nan sitti haasa'aa jiru. Haadha manoolii koo faana akkamitti jiraadhu? Mishigii maal barbaachisa kun? Waraana maal barbaachisa kun? Rasaasa maal barbaachisa Lola kun? miti, lola miti kan isin deemsisaa jirtan. Lola miti lolli maal waraana. Fuutee? Eh? Fuutee ati? Ani umurii koo guutuu ani waraana irratti hin dabarse biyyaan ijoolleen dhalatan kun duukan koodha. Ani nama biyyaati. Egaa obbo waraana dargi. Isin waraanumaan malee hin furtanii waa tokko. Sana malee wanti furmaata ta'u hin jiru. Biyya kana iyyuu waraanumaan geggeessinee waraana isinitti dabarsinee as geessee isin immoo kunoo gola keessatti wal waraanaa jirtu. Furmaanni karaa nagaa hin jiru. Kanumaan dhufaan jedhe wanti hunduu. Egaa ani immoo Nuumtuu kan itti as teenyee nu kan mana nagaa nu. Na dhagaartaa? Qat jedhiitii mana koo keessaa naa bahi. Ani immoo rakkoo mana koo keessa jiru isheen kun cinaacha koo bitaati. Sii gale rakkoo mana koo keessa jiru immoo karaa mana gaan furan immoo. Ati matiriyeesii kee fi diiqaa kee fi. Nan ba'a maal dhukaasaan hin baasa lattis qazzareen ba'a maal na gootatti yoo isa kana iyyuu natti sin barsiisa kottuu rakkoo kee fudhadhu sin jechaa na ana moo situ muuxannoo qabaa ana moo situ beekaa waa'ee jireenyaa Obbo Waraana Dargi. ana moo situ beekaa. Nan arge isa sin beektan isin kana qofaa beektu. Garuu immoo dabeessi yoo haadha isaaf qoricha nan beeka dhagaa jala muka jala galaa as keessa. Karaa nagaa immoo furee sitti agarsiisa. Sitti agarsiisa leenjitee guyyaa 2 gidduutti guyyaa isa 6 leenjitu guyyaa 2tti leenjisee si agarsiisa. Karaa nagaan furani hin agarta yoo karaa nagaan furre rakkoo mana kanaa. Karaa nagaan xumura. Isa fuudha. Qofaama holla gibbii kana. Silaa qofaama holla mooraa kana keessa. Yeroo kana la qublamee maqabatanii dhufa. Qaa gocha yaada keenya of keessa. Qaa goota. Maaltu namaa godha kanas? Obboon gubatanu maali? Of biratti maal nama barbaadan? Maaliin godhaa? Qofummaan kun maal tokko tokko na gammachiisa. Obboonu lama fuudhee gubate qabbaneeffachuuf dabalateetu. Ay obbo, ay obbo, ay obbo. Kan kee halkan hirriba keessa na haasofsiisa haadhoo koo. Ay! Ay! Maali haadha gama bu'uuraa taate kaasiin sochootu as teessee kophaa kee haasofta akka maraata? Eenaga. Hin eegna. Si. Omtuun badin mooraa kana keessatti balballi kun hin rukutamin. Rukutameennaan. Kash! Utuu ati as teessuu waa meeqa mana kana keessaan banne? Maaltu bade? Maaltu bade? Mooraa kana keessa waa Maaltu meeqa bade? banne? Maaltu bade? Obboomatu lama fuudhu balleesse malee maaltu bade? Maaltu bade? Ana immoo obbootu na bade. Na dhageessa waan bade sitti himu. Maaltu bade? Obboon ni teettu kun abbaan milkii. Ashaboo bishaan buute ta'an jiru amma dubartoota lama gidduu. Badeera kun badde jaarsi kun. Ana balleesseere isa ani waan obboon naan jedhan ajaja obboo jalan darbu ani. Amma ati jireenya jiraataa jirta. Maal jechuudha? Amma kun. Namni gadi baatee alaa waan agartu. Waan karaa kanarra darbu waan galgala fa'aa sitti ta'u agartu. Mooraa kana keessa si wajjin lakkaa'ame jiraachuun mee na guba. Maal jechuudha? Si aannanni adiidha. Sa'a keessaa ba'a. Aannan adiidha maarree. Kasalli gurraacha. Muka guba wayii malee waan tokko siin Oduu galu. dhiisme oduu kee dhiisme. Ara amma kana amma oduu amma kana tuultu. Ara kee fincaa'ee lama naa bittee dhuftu. Araqee. Ee oduu kee yeroo hundumaati yeroo mooraa kana keessa dhuftu oduuma tuulu waa'ee biqilaa haasa'u waa'ee biqiltuu waa'ee raafuu waa'ee. Waan ayyaana jiif waa'ee biqilaa sana mee waa'ee biqilaa waa'ee fuduraaf muduraa waa'ee biqilootaa kana mee namni waan ittiin barate waan ittiin eebbifameen biyya kana jiraatu amma kan si dhibu biyya kana keessatti injineringii baratte akkuma dooktarii ta'uu dandeessa marfee nama waraanuu dandeessa. Kaati taata? Kunoo kun nu jiraannaa irra dhiifne maali? Saayinsii naannoo beektaa amma xiyyaara saayinsii naannoo. Waa'ee eegumsa naannoo beektaa amma. Maal jedhan? Eegumsa naannoo keenya sirriitti eeguu. English for Itoophiyaan beekan. English for Itoophiyaa. Eeyyee gaara kun. Sana taate? Kun gaara. Nuyi karaa bitu eegumsa naannootti deemne. Saayinsii naannoo kutaa afuritti baranne eegumsa naannootti deemne kun obboo fa'aa eegaa jira. Obboo fa'aa eegaa. Obboo fa'aa eegaa jira. Isa alaa dhufe. Meeqa barattee ammatti? Meeqa barattee? Eenyutu? Ati. Maal jechuudha? Ati meeqa baratte? Ati maal baratte? Haa waa'ee biqilaa. Ati naaf dabitii nu hin eegna. Kanuma tokkumaan goon keenya. Ati gaafa mee yeroo meendaa maalii qabdas miti amma silaa meendaa kanuma buddeema kanaan si geggeessu akkuma carraa birriifa baankii si yoo si gashan silaa barumsa qabdu asitti si dibanii akkatti baafatta moo? Dhugaadha kanaan maal akkatti bareedu mallattoon kun. Akkasitti irra keessanii kun. Akka itti mallatteessuma jechuudha. Akkasin godhu. Hangaafuma fuula kee kana si ilaalu sangaa wayii natti fakkaata. Irra deebiime. Irra deebii tokkicha. Tokkicha irra deebii. Maali jedhe? Maal jette amma? Anaa marga dheedu moo anaa galabaa qabu na argite? Eh? Maal ati immoo qoosaan beektu? Turi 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 mee siim gara keessa. Obboon nama akka kee 30 magaazina keessaa qabaam kanan eegaa oolu. Eh? Si dhaggeeffadhee naa maal jette ate? Maal jette jedhee? Maal jettee dubbadhu akka ammaatti? Qoosaan beektu? Dubbadhu ka. Dubbadhu. Narkaa dhangala'e. Haasichaaf narkaa dhangala'eeti. Arraba keessi keessaa kuteen arraba keessi keessaa kuteen obbootti agarsiisamu arraba diinaa fakkeesse. Si galee? Mataa kee iddoo shan kaa'een. Taa'e meenaa sun maaliiti immoo qoosaan beektu? Mooraa kana keessa waan jiraattuuf an si dhiisa. Tole? Ilaamee. Akkasitti ija wal lixuun gaarii miti. Wajjin qoosuun gaariidha. Aangoon eenyu akka jiru bari. Aangoon eenyu akka jiru beeki. Obbo Ottaansi. Ani akkamitti yaade beekta? Maal akkasii achi Qalabaan! Nagaadha. Namni jiraas? Namni eegaa jira garuu taa'ee rakkoon qaba. Yeroo maaf haa ta'u galatoomi. Naguma kaati. Nagaa kooti. Eh? Nagaa dhamte? Jira galata rabbii. Baay'ee bareedda immoo. Baay'ee bareedda. Galatoomi. Naannoo kana jiraattaa? Ee, naannoo kanan jiraadha. Dhugaattaa? Si argee hin beeku garuu. Asuman jira manoo badaa abbaa koo manaa nan baasu. Manaas hin baasu. Anaanis nan baastu maan koo mana. Dhugaa. Ammayyuu shunkurtiin bita jedheen gadi ba'ee onneema kootu akka elektirikiitti zirna godhee achi asee na harkise. Anallee badaa nan agartu kanaaf mana barumsaa achi manattan deebi'aa kanuma bakka. Dhugaa jettaa? Kanaaf ammayyuu akka tasaa nama eegaa ture. Kanaaf malee. Kan si ajaa'ibu kadhadheen manaa bahe waan gaarii natti qabi. Ana mucaa keessa garraamisa gaarii jedheetanii. Namni baay'een gaararraa fakkaatte jijjiiramaa bulti. Miti? Ani garuu argite. Eewne isti as qabime. Iddoo kana. Waa dhaga'aan jirtu. Badaa dhiira tuqee hin beeku gaafifama. Nan asiste. Dhaannaan onnee koo dabaleera. Maa? Hin beeku ani maali Nageenyuma moo? Hayi. Jira mitiire yeroo tokko tokko. Waan hundumtiyyuu kan si ajaa'ibu yeroo ati barbaaddetti hin ta'u. Inni sirriidha. Yeroo ati barbaaddetti otoo ta'a ta'e kaleessa faa ta'a ture kan koo. Guyyaa isaatti immoo maaltu hin taane ree? Guyyaa masaa eega waan hundumtuu egaa. An garuu yeroo jalqabaa kooti akkanatti dhiira bira taa'ee haasofsiisuu namni naan akkasii godhee hin beeku. Dhugaa jedhe. Gaafa dhiirri tokko dubartii tokko faana karaarra deemee kaaffee taa'ee maal jedhu akkamumatti anan beeku akkamittiin danda'aniitiin jedha beektaa hin sodaataniin jedha. An ammoo abbaan koo mana barumsaan deemaa mana barumsaadhaa cheerchii sana booddee manatti hin gala. Kanan ta'u taanaan na garafa bakka. Qaama akkas hin beeku. Kan si dhibu anis jechuudha. Waanuma akkanaan beeku. Amma safara keessatti faa jechuudha. Gadi jedheen deemaan akka waraabessaatti ol jedhee nama laaluu man danda'u. Amma keessa bahanii warri naannoo keenya gaafa waa'ee koo wal gaafatanii isa gadi jedhee deemu sanas ol jedhee illee nama hin ilaalle. Dubara immoo jechuudha. Yoon dubara ani Dubarri asirraan deemaa jirti taanaan karaafaan jallifadha baay'isoo. Karaan daqiiqaa 15 faa deemuu danda'u sa'aatii tokko deemee beeka seenaa keessatti dubara ijaan arguuman dafqeen du'a. Guyyaa tokko intalli tokko harkaan na qabachuu barbaadde abbaa koo faana toon deemuu jechuudha. Ani nan dide ni waanuma akka elektirikii wayiitti na qabattu wayii natti fakkaate beektaa. Maaliif umriin koosii isaa. Waan hin taanes immoo maaliif hin hojjedhee sirma hin beeku ani waan akkana garuu laali kan immoo danda'aadha nama ol jedhee nama laalee hin beekneef nama ol jedhee laalee hin beekne akka wal ilaallu godhe si keessatti dhaf arge ani iyyuu maa. Iyyuu yeroo jalqabaadha bakka jedhamti arrayyuu akkamitti akka ta'e hin beeku. Dhugaa. Dhugaa Rabbii. Sitti toleeraa garuu har'a. Tasa waan yaadee man beeku sammuu koo keessatti dhiira faana taa'ee akkanatti nan odeessa jedhee yaadee hin beeku. Ana toon sodaadhu keessa kootii garuu gori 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 waan naan jedhu wayiin natti dhagahame malee natti hin tolle anumaan iyyuu bakka maaliifanii toon dhiphadhuun sitti gore gaa laali yaada isaa immoo argite taata akkamitti akka inni ta'e. Baay'ee natti tolteetta immoo amma bakka goonu na jaallatteetta sitti toleeraa garuu akkam maaltu sitti dhaga'ame? Dhugaan baay'ee natti tolte baay'ee mucaa bareedduudha na laale. Na laali rakkoo hin qabu gaa kana booddee ani hiriyyaa keeti waan ta'eef na laali. Na sodaadheenis aanni garuu jedhi rakkoo hin qabu. Nettaafu. Jabaannee wal ilaalla gaara. Akka eenyu naan jettee maqaa kee? Lalistuu. Lalistuu laloo ko maal goona beektaa gaa erga onneen keenyi wal bira jiraate ani qabeenya nan qaba. Si galee manaa hojjettoota laman qaba kan mana keessaa naa hojjetan jechuudha. Hojjettuu. Manuma kee keessa hojjetamoo? Mana koo keessaa dubartoota lama kaan nyaata naa bilcheessu, kaan hojii garaagaraa hojjetu, mana baay'ee bareedaan qaba. Yeroo dhiyootti immoo akka wal fuunu abdiin qabaan. Yeroo dhiyootti. Natti tola. Caaltu argan waliigallee ani sin hin dadhabu. Akka shaamaa ta'ee hamman boba'ee kunoo labbifa koo argitan kasala fakkaadhe isin bukkeetti. Mucaan carqii adii fakkaatu isin bukkeetti kasala fakkaadhe. Kanarra maal haa ta'u? Isheedha kan si gurraachesse. An gurraacha'aa keettan dhufe waan hin beeku qabu. Hojii ishee. Jireenya kana kan akkas godhe sidhan siin jedheen. Kan si dhibu nan dhiise manoo yaada koo nan kaase. Nan jijjiire yaada koo. Fuudhanii maal godhu? Abidda malee maanni fuudhumti maanni hiikni isaan jedhee malee. Maal jechuudha? Haadha manaa lama hin qabaani. Manaa haadha manaa isaanuu na guban isaanuu abiddarra na kaa'ani. Waan hamma kana natti haasaa oolte soba jechuudha. Maalin godharee? Maalin godharee? Soba ture. Nan sobe manoo. Yaada keetti hin qabatiin. Erga akkas ta'e immoo gaa anis immoo riyaa qaba. Anis riyaa qaba. Soba ture natti haasa'aa turte natti cheerchiirraa mana barumsaa kana lamaan malee hin dhaqu. Abbaan koo na fannisaa harki koo nama akkas tuqee hin beeku dhiiran na jette soba dhaare. Nan sobe gaa anis maalan godhare? Erga isin sobdanii immoo anis immoo riyaan jaalladhu qaba. Dhugaa jedhe. Ani si amanee ankoollee soba akkasi sobaa ture beeka miti. Siin si amaneen ture mani dhugaa. Garuu tasa natti hin fakkaanne ati. Akkanatti gaafa si ilaalu fakkaattu. Si fakkaattu. Hunduma keenyadha. Soba amma kana ga'u moo? Maata. Sirraan eegne ani. Hankeeyoo hammam akka ga'u argitee taate. Kee baay'ee guddaadha. Wayyaadhis. Hankee caala. Ani mee waan naan galle mee lalis. Dhaloonni hundi si'anaa kun jechuudha. Hunduma keenyas akkas ta'e. Hundi nama faaggaa afuufaa ol olii gad deeme habubbii urataa habubbii beekta miti. Baruma isaatiif maal godhuu? Si nama neem dhugaa akkuma kanaatitti amma namni baay'een wal afuufaama oola laala sobaan. Nama dhibuu egaa. Wal amansiisee dhugaa fakkeessee. Baay'ee. Maa amma gaa generation akkamiiti fake taaneem chaayinaarraa galleem qodaa chaayinaarraa galee taane dhugaa siin jedhaa bari. Yeroo tokkotti bittis jettiin as gidduudhaa sirreen chaayinaarraa galte dhugaa as gidduudhaa uratti akkasuma taane dhugaa si hiriyaama kee baanatti bufi gaa. Ishi. Maali giiftii kootuma nuti mana kana keessa jirru qe'een olii gabbadaa jira kan giiftii. Hangafa jedhee yeroo hundumaa kan achi deemee as deemee mana keessaa wawwaatusi. Maali maal kunoo fidee dhaabee Hangafummaan callisee. Bishaan immoo itti naquun immoo gahee kee amma giiftii. Erga lama taanee jiraachuun keenya nafne tokko gaafa hojjetamu akkuma tokko laaltee san isa hojjetamu. Dhaabbachaa jira kunoo kan dhaabbatee oduu qabus kan hojjechaa jiru ati. Hangafummaan kee ammaaluma irratti mana kana keessatti akka inni faayidaa qabu waan tokko naa galaa hin jiru. Dhiisi giiftii koo, kunoo ijaaree bareecheetti si waameetti si gasheetti boqochaa jirtu, nan galateeffattu ammati. Dhagaheera immoo manni immoo kan kee miti, ijaarratee itti si fuudhe siin jedhan. Maaliif dhaggeeffadhu, sittan himaa. Dinqii isaan na godhan. Mana qabadhanii gaafa dhufu, giiftii koo mana gar tokkee duwwaa Maal ijaare. qabdaa ijaartan? Gar tokkee duwwaa ijaaren jedhe. Maal qabdaa ijaartan? Dhufeen itti guute kakunoo. Ati oduu ijaarta malee. Oduu Dhiisi dhiisi. Har'a Achi dubbii deemtee barbaadaan as jiran, dubbii dubbiin echisiisaan jiru. Yoo madhiiste wayyaa yaa argannee koo. Ani iyyuu dubbii kee barbaadaa jiru. Ani hojiitti jira. Mataarra na dhaabbattee kan utaalu siiti. Har'a haasawuu hin barbaadu namaa Kanneen wajjin. jala galtamanii akkasitti bu'u, asitti hin bu'u. Atillee abbaa milkii wajjin wal lolchiisuudhaaf ani immoo sitti hin bu'u. Ani laa dogoggortee akka hin kunne yaadeen. Maal akka Sammuun Silaa akka kee ijoollee sirreessee xiqqoo si moo godha. keessi yaada? Maaliif hin yaadu baadhu? Amtuuma Amtuuma mee amtuuma jirre nan goone ati. Dhiisi dhiisi. Gaarummaa koo guyyaa tokko mana kana keessa bultee dhiisi. Anoo gaarummaa abbaa milkii kootiin ture. Abbaa milkii maaf hin jedhaan, mucaa keetiin maaf hin waamaanii ani tuma ta'e. Waan qabnu waliin qabna, waan dhabne waliin dhabna, illee waliin jiraataa arramne. Anuu dabarseen sii kenna. Mee achitti ol seenuu namni jiruuni? Hin jiru, hin jiru. Eh? Obbo Matuu. Gadi qabeessa hojjechiisa. Eh? Gadi qabeessa hojjechiisa. Wayyaari. Wayyaa. Fooxaa keenya kaa'e. Maali isaa fooxaan qabu? Eh? Fooxaan qabu. Natu jedhe kaa'e. Fooxaan lee nan kaa. Kanoo. Kanas kaa'e. Ayi. Isa Isa. kanuu eegu. Kanaanuma taasee bakka lamatti baasee nan tufsiisan. Hin argine malee. Naamani kutaa laman si caalaa baradheeti kaa'e. Eh? Kutaa laman si caalaa baradheeti kaa'e. Kanamoo. Kaa'e kaa'e. Maal wajjin dhalattee karaan si handhuuranii. Miti. Akka onnee wayii natti dhagahama. Kanaaf wal bira naannaani. Ani ergan kana uffadhee badduu uffee. Eh? Badduu uffee. Jettanii. Eh. Waa galan kaadha. Kaa'e. Eh? Kaa'e. Hin hojjettaa jedhe. Dhugumaan tufti. Gudaa miti. Eh. Eh? Jara baay'een tufsiifta, ati kan biraa dhiisi. Mee na barsiisaa kan. Eh? Na barsiisaa mee. Dhaabadhu gaa. Obboo irratti yoo inni isa. Akka kanatti dhaabadhu. Obboo irratti. Eh. Suuta immoo inni. Maal kun? Rafaaru. Rafaayiru rakkoo tokko hin qabu. Tole. Gaggalchadhu gaa. Maal ati tuulamaa makee deema? Maal jechuudha? Eh? Maal jechuudha? Eeyyee. Rahmatale. Qaama ho'ifachuu wanta jedhamutu jira. Qaama ifachuu. Asii jalqaba. Qaama ifachuu. Eh. Maal godha kun aduun baartu? Eesi geengoodha faayida malaanni kun. Geengoo. Addunyaan dhaala jechuudha. Addunyaa walitti qaba jechuudha. Jarii! Akkasi? Yee qofoofsee? Eh. Echi bee. Achiin bahee. Achiin bahee. Achiin bee miti. Dhiisi, waan tokko jiru. Echi bee jettu. Maal? Echi bee. HP. H. H. Echi bee. HP. Eeyyee. Qophooftee? Eh. Echi bee. HP. Hiriyyee qaasan san calloo itti bee. Afaan kee bakkeetti hin badin. Gadi qabi. Rafaa jiru hin jenne. Eh. Qophooftee? Achirraa qabi kaabaan. Ana mitiif. Haa. Ana mitiif. Akkasi? Amma akka sokkaar. Eche. Eche. Eessarra ta'e? Asiin miti reefu. Ana siin deemu biyya karatti karaa eenyu kan. Asiin jiraachuu dandeessa. Eh. Eche. Eche bee. Jari. HP. Eche. Obbo Ofaa gubbaa ruwam. Eh. Meelaan dhufa. Eessaa kan? HP. Mataa kee irratti gadi. HP. Asii ol mangaagaa gadi. HP.